sagalee arrantittaatu. Qeerroo jirtu. Qarree jirtu. Qeerroo jirtu. Dubbii araaraa walii galtee teessan miidiyaan dhageenye kaleessa wallaluu deemnee irra geenye. Wallaluun ni jira fageessaa tilmaama jabboonni walaan citaatu miidhama. Jabboonni walaan citaatu miidhama. Itti qoosuu taatu injifannoon sabaa araara fakkeessaa dhiisaa irra dibaa dhugaa walitti himanii garaan fayyuu qaba. Dhugaa walitti himanii garaan fayyuu qaba. Sabni waan gaarii isinirraa eega seenaa kaleessaa tolchee isin beeka. Seenaa kaleessaa tolchee isin beeka. Nu hin deddeebisina akka dubbii ijoollee fagootti lagaddaa waan lammiif hin tolle. Fagootti lagaddaa waan lammiif hin tolle. Bololaan goobjacha ija walitti muraa lafa jala guduunfaa haadha warra shiraa ummatni daawuti isin hubateera. Ummatni daawuti isin hubateera. Fagoo waliin hin deemnu daandii shiraa qabannee kana ofiitti kubnu yoo boollooliif qonne walumaan miidhamna walumaan salphanne walumaan miidhamna walumaan salphanne. Kabajaa bulfina akka sabatti argannee salphatti ilaaltanii akka ittiin qoosne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne. Lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne. Yoo nutti godhames wal dhibdee falfala dhiiga barbaachisu fidaa kormaaf gaala dhiiga namaa taatus ammuma naqalaa araara buusaati milkiin sabaaf galaa. Jee abbaan guddaan yeroo imimmaan lalaasu nama qalbii fayyaa hundumaan boochisu. Nama qalbii fayyaa hundumaan boochisu. Yoo dhugaaf kijiba garaa garaa foonee waan afaan hin jennu qabatamaan goone qoor qalbii alagaa akka miidhamee nafa. Garaa Oromoo taatu shikifii argatee rafa. Garaa Oromoo taatu shikifii argatee rafa. Sabni dhaabaaf hin jiraatu dhaabas sabaaf jiraatu. Gurmii ilmaan sabaa dhaaba keessan falmata. Qoonni qabsaa'oota kabajaaf galataa dhugaa walii dho'isuuf hin fidu furmaata. Dhugaa walii dho'isuuf hin fidu furmaata. Bilisummaa lafeef diinni itti jige warra abbaa garaatu jarra jala fiigee diina fira keessaatu kaleessa nurraa diige. Nu abbaa keessanii harka nu darbina yoo dhuma taates baanee wajjin dhumnu jijjiirama kanas wajjin itti fufu. Jaanii abbootiin Oromoo yoo saba gorfatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan. Injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan. Jallataan ugaisaa yaamanii gorfatuun dubbii arraaf taatu sabatti baafatuun ishii baruuf taatu tursanii bulfatuun abbootii gadarraa waa hundinuu tola kabajaaf jaalalaan yaa isaan jala dhugaa dubbatamee garaa koona jiise. Tanaaf hin gammatee eebbatoo gadhiise. Tanaaf hin gammatee eebbatoo gadhiise. Lammiin of kolchaa irraa naambisaa gubbaan joollummadus keessi kiyya jaarsa. Gubbaan joollummadus keessi kiyya jaarsa. Bakkee dhaga'uu unakkisi rabbi saba keenya gidduutti hin dagaagin jibbi. Xiqqaanaa guddatu guddaanaa dubbatu olatu naa baddu itti diinaa bultu sodaatee sandiinni gad hin beeyin buruja keessa lagaan hin danda'in jechi keessa rasaasaa darbitanii lafa hin bu'in sabbuun lammiin qabsitan ogguyyuu hin gu'in. Wanni dugdan adii tan uffattan adii isin irraa qabu humna balaa badii tabba jaarsan sinii amargu jechaa biqachu wal sinii argu eebba malee abaasan tubina jalla malee jibbaruun gubina qeetee isanii hin dabina nagiyaa fi dadaa urmii nuura dadda gumii abbootii gadaa. Qeerroo jirtu qarree jirtu qeerroo franqalloo jirtu qeerroo jaarraa abbaa gadaa jirtu qeerroo abbaa gadaa jirtu qeerroo jeneraal waaqaa guutuu jirtu qeerroo faadee birruu jirtu qeerroo elamoo qiltuu jirtu qeerroo Mustafaa Rawwee jirtu. Waan na dhageeffattaniifu galatooma. dhaloota kanaaf mucaa kana
Senet gizaachootiin addaa miti mucaan kun mee amile sham godhaafi. Kanaaf ijarraa of golaa jennaanii nuusi dhaloonni akkanaa itti fufuu qaba jajjabeessuu qabna aadaa keenya waan ta'eef